Appilikeeshiniin bilbilaa dhiyeessaa qorichaa si'ata taasisuu fi kenna tajaajila fayyaa dhaqqabamaa taasisuuf fayyadu xeeninatee jedhamu tumsa waajjira ministeera muummee fi ministeera fayyaan ifoome. Kumee balaa dabalata qabdi. Appilikeeshiniin bilbilaa xeeninatee jedhamu humnaa fi dandeettii biyya keessaan kan qophaa'e yoo ta'u, komii damee fayyaan jiru kan hambisuu fi gama damee kenniinsa tajaajila fayyaa amantaa lammiileen dhaabbilee fayyaa irraa qaban kan dabaludha. Sirna jalqabsiisa appilikeeshinichaa fi agarsiisa ministeera fayyaa qopheesse irratti kan argaman ministeera fayyaa Dr. Maqdas Dhaabaan appilikeeshiniin bilbilaa xeeninatee tajaajila fayyaa argachuuf bu'aa bahii lammiilee irra ga'u hir'isuuf yaada ka'umsaa ministeera Dr. Abiy Ahmedin gara hojiitti kan galame ta'uusaa kaasaniiru. የጤንነቴ ሞባይል መተግበሪያ appilikeeshiniin xeeninatee yaada ka'umsaa muummicha ministeera Dr. Abiy Ahmedin hawaasni keenya qorichaa fi dhiyeessa galteewwan biroof akkasumas faarmaasiiwwan dabalatee haala salphaan akka argataniif yaadamee gara hojiitti kan seenamedha. Qophiilee dhiyeessa qorichaa wajjin wal qabatee qophaa'anii fi rakkoolee hawaasa biratti ka'an gama hir'isuun gahee guddaa akka ba'u ni amanna. Dabalataan appilikeeshiniin kun sirna hooggana faarmaasiilee keenya ammayyeessuuf shoorri isaa olaanaadha. Rakkoolee dhukkuba balaa tasaa hawaasa keenya hatattamaan deebisuun gaaffii hedduu keenyaati. አደጋዎቻችንን በፍጥነት መመለስ የብዙዎቻችን ጥያቄ ነው. President Taye Asqasillaasee gama isaaniitiin akka ibsanitti damee fayyaa deeggaruuf sochiileen jalqabaman cimanii akka itti fufaniif mootummaan bu'uuraalee misoomaa barbaachisaa ta'e diriirsuun deeggarsa isaa cimsee akka itti fufsiisu ibsanii qaamoleen dhimmicha ilaallatu hundinuu deeggarsa taasisan cimsanii akka itti fufsiisaniif waamicha dhiyeessaniiru. የጤና ሚኒስቴር ህይወትን ለማዳን ዲጂታል ስርዓትን መገንባት በሚል መሪ ቃል Ministeerri fayyaa lubbuu fayyisuuf yaada rimee sirna dijitaalaa ijaaruu jedhuun hojiilee damee fayyaa dijitaalaan deeggaruuf hojjechaa jiruu fi sochiilee murteessoo ta'an cimsee akka itti fufuuf yaadachisuun barbaada. Hooggantoonni damee fayyaa, ogeeyyii fayyaa, hojjettoonnii fi abbootiin qabeenyaa damee fayyaa irratti bobbaatan akkasumas qaamoleen deeggartootaaf galata dhiyeessa. Appilikeeshiniiwwan dijitaala fayyaa fayyadamuun dhukkubsattoota yaaluun lubbuu namaa baraaruun bu'aa qabeessummaa keessan cimsitanii akka itti fuftan adaraa jechuun barbaada. Adeemsi kun akka dhugoomuuf mootummaan bu'uuraalee misoomaa barbaachisoo ta'an diriirsuu isaa cimsee itti fufa. Deeggartoonnii fi michuuleen Itoophiyaa hundinuu ummata Itoophiyaa cinaa akka dhaabbatanii qaama deeggartoota kanaa akka taatan waamicha kun dhiyeessa. Teknoolojii dijitaala kana deeggaramtee fayyaa qabeettii Itoophiyaa haqa qabeettii fi badhaattee dhugoomsuuf hatattaafnuu waliin haa tarkaanfannu. ጥሬን አቀርባለሁ። በዲጂታል ቴክኖሎጂ የታገዘች ጤናማ ፍትሃዊ የበለጸገች ኢትዮጵያን ለማድረግ እንትጋ አብረን እንራመድ. Kalaqaa fi dandeettii biyya keessaan kan hojjetame appilikeeshinii xeeninatee dabalataan sirni bobbii ambulaansii labaggoo jedhuu fi odeeffannoon fayyaa fi tajaajila gorsa waamicha sarara bilbila bilisaa 952 hojiin eegalchifameera.